Lisa? Aye. मैं अजाइब अये अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु बगना गयान लुफ्तनी माल जिरतन शम ايوه माल जिरता में वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातु हाय हमें शेर इनवाइट कोड़ा हमें अद्दा तुर्रे में अद्दान तुर्रे अद्दान तुर्रे वैने तुर्रे बगना गया लुफ्तनी सिनुंदिनो वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातु शांकनत तिबनन वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातु बगना गया लुफ्तन दिफैसन आओ कब्सोला फिफ्तनी दूती हेदुमाते इसनी कब्सो लाफिसे वर्री मीडिया खुनी कब्सो नि लाफिफ्तनी शेनी फानी कब्सो नि लाफिसनी कब्सो नूर लाफते दुब्बिन जबाते हो वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातु बगना गान दुफ्तन दिखैसन मैं इनवाइट शेयर कोरारा रब्बी सिनी आलाफिसो इनवाइट शेयर ايوه جاء يا ربي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته اياني كميو ورموني امانتي كريستانا وردفتان اياني بريدادا ايانا بقى اسنينجه غاي الرغوريا غفتان دوي جتن اسني غويا دوي خنا بقى اسنينجه جنة غويا خي ساندي دانسي ولا वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातु बगना गान दुफ्तन उंदी हैसन मैं शेर इनवाइट कोरा वलीद दबरसा यानी वरखेኝ गाफद्रो वालेकुम सलाम हाय अबो खनमनी सिनराडू में मीडिया कमिटी का फयदमु जिबितनो खनमनी सिनराडू में गिरगिरी रजिरतन वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातु बगना गान दुफ्तन बक्का इसिन टिकटॉक मले फेसबुक का खना जिबितन से वाले टिकटॉक मले फेसबुक का खना जिबितन न फक्काती अशम ओविस आमे वो मना अबो हमजा अब्बा जालाला अति मिचो संडी सु दिद्देमी बोनी येडी सु दिद्देमी बाती हाँ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيني خيسن دفي شاشا ولي قدا ولي ددبرسا أكا قمنو خيسن جرو في بيتاتيكو قمتشو إفكيسا قبو إفسجون دندو زيقالي نمني الرادو مجرو نمني أرومون أكس كيسي جرتو نمني متا يادو كمي قمدو मैं शेर को रावली दद्दबर सारब्बी सिने आलाफिसु उम्मत खैसनीफ सगले तो जिरतनी बेकड्डा स्वाबत तिरकचु जिरतन सिगले उम्मत सगलेन qabne ummata uleen gubbaa dhaabbatan halkanii guyyaa fannisanii kunu harreeffanii oofan sheer yoo goote nama kana sagalee tahu sigale ummata kana cinaa dhaabbattee jechu sigale ايوه ummata kana cinaa dhaabbattee jechu yoonii fi sheer invite gootee gartee kan wanta gootu taate ummata kana cinaa dhaabbattee rabbi irraa harkatta suwaaba harkatta sigale suwaaba harkatta
dhugaa namni ummata sanii sagalee ta'e so'aa rabbiirraa harkata sigale. Hayyee mee itti seenna irra deebuudhaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Facebook inni akka ta'u jiru naan galle akka tokko ta'u jirna fakkaatti. Facebook inni bade iddoo sana ammanumaatu Facebook jibbeetiin TikTok jaalachuu eegale. Facebookin dura akkasii jaaladhu san jibbeetiin amma TikTokii jaalachuu eegale. Hundi keessanuu baga nagaan dhuftanii irra deebuudhaan arra komantiinuu nan mul'achaa jirtu isinittuma fufaani mul'atti booda inshallah. Ni tura malee ni urra jetteesa ni moona ni tura malee ni moona. Hayyee kabajamtootaa fi jaalatamtoota Facebook Sheek Abbuta baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Akkuma beekamu haala yeroo jettee arra mata dureen tiyya haalli yeroo kun maali yoo kannaan jettan taate oomo waliin arkaa jirru mee sanitti uzooniin hin seenin dura irra deebuudhaan hordoftoonni amantii kiristaanaa obboleeyyan keenya akkuma isin Iidul Mubaarak nuun jettan nutis sigale wanni abbaan itti amanu sigale fedhu abbaan mukatti haa amanu fedhu nama du'ee ka'etti haa amanu fedhu nama du'ee hin kaanetti amanu amantiin namaa kabajamuu qabdi jechuudha. Akkuma obboleeyyan keenya ka kiristaanaa nuunis Iidul Mubaarak jedhanii gartee nuu kabajan nutilleen isaanii kabajuun dirqama jechuudha. Dakatti kan nu gaafatu Rabbi waan ta'eef abbaa kararra jiru kabeeku Rabbii jechuudha sigale. Garuu quraanni keenyaas muslimaa kararra jira jedha. Annina saniin amanaa jechuudha. Isaanis ka isaanii sun isaanii kararra jiraa jedha. So isaanis ni amananii jechuudha. Tanaam waan maal goona sirrii fi sirriin maali walitti sirriidha. Isaanii fi sirri nuufi sirri sirrii fi sirriin sirri. Erga jennee booda baga waan itti amantan ayyaana keessaniin isin ga'e obboleeyyan kiyya warra baranaa kabara hedduu waliin ayyaaneeffatu Rabbi nu haa godhu. Baga gammaddan baga gammanne ayyaana kana keessa araara Rabbi nu haa buusu tokkummaa Rabbi nu haa fidu wal nu haa dhageessisu shayxaan nu iddoo haa baasu sigale shayxaana Oromoo wal jibbisiisu shayxaana Oromoo wal ficcisiisu shayxaana Oromoo afaan dubbisu shayxaana Oromoo gartee akka bineensa wal jibbisiisu kana Rabbiin nu iddoo haa fuudhu jaalala gartee sababa ayyaana kanaatiin. Isinuu ka amantanitti amma akka warri kiristaana amanutti gooftaan Yesuus Kiristoos alayhi salaam nabii Isaa jennaan nuti akka isin amantanitti du'eetii guyyaan arraa kun guyyaa inni du'ee gartee dhiiga isaatiin cubbuu dhiqannee jettanii warruma akkas juusaniin nama fitu jira baramma sigale dhiiga miskiinaatiin cubbuu dhiqachuu osoo hin ta'in gartee ayyaana kana sababeeffatee nagaya buufnee warra gartee nagayaan haadha miskiinarraa imimmaan haqee Rabbi ayyaana kana sababeeffatee nu haa godhu eegaan isiniin jee ayyaana gaarii irra deebuudhaan eegaan isiniin jee booda if eeggannoo takka gartee waan amantiin deemu jiru waaqeeffata jaanii gaangistara gartee abiyyi boolee tana khireessee fi garteechi faraqataan muslima arrabsaa faraqataan kiristaana arrabsaa faraqataan gartee wanna arrabsu tokko firraa eegaatu malaal waan kana keessa beeynaay gartee bakkasii isinii tuttuina Rabbi isinii haa galchu waan nuti isinii himnu tana akkasuma firraa eegaa amantii teessan deemadda amantiin namaa hundi kabajaa qabdi yoo amantii tee kabajje amantii nama birootis kabajuun dirqama jechuudha yoo ati tee yoo ati tanamaa kabajje namni ni teesii kabaja tana ati dhuga jettee fudhattu so baga Rabbi isiniin ga'e obboleeyyan kiyya si dhugaatiin baay'isinaa ni jiraami cubbuu inni nu cubbuuf du'ee jettanii amantanii isinii cubburraa fagaadhaa zinarraa fagaadhaa farshorraa fagaadhaa wal jaaladhaa wal ajjeesurraa wal hamachurraa wal qocholurraa fagaadhaa sigale akka Baayibilli juusanii deemaa isiniin sigale afaaniin qofa osoo hin taane hojiinis Baayibila nutti argisiisaan isiniin jaa amma gara sagantaan dhufeefittiin dabra duraan dursuudhaan naammijoyne gaafa ibla 15 gartee gaafa goototaa irbuu shinnigaasan dhufee gartee isinin dubbachuu dhabuu kiyyaaf dhiifama gartee sabni gootan qabne sabaa miti dhageeffadha
namni gootan qabne namni nama fakkeenya fudhatu qabne sigale sabni sun sabaa miti jechuudha. Sabni goota fin kabanye ha goota firraa fakkeenyan fudhanne sabni sun sabaa miti jechuudha. Gootonni keenya haa galatooman rabbiin gartee khaddu'ees jannatul firdawsiin isaanaa qananiisu naafisiif afaan arra dubbannu kana dubbachuudhaaf qubee arra barreessinuun kana barreessuudhaaf warra gartee qubee meesin waliin arrabsinu tana waliin faarsinu tana tanuma amma katabaa jirtan tana sigale tana fiduudhaaf gartee warroottan arrabni irraa murame qaamni irraa ciccirame jechuudha jarri kuni gootonni gartee tokkummaan keenya sun arra kashlabbee barandaatiin gartee tuttuqamaa jirti jechuudha sigale tuttuqamaa jirti jechuudha dhageeffadha. Gariin maallaqaan bitaa jira qaallichi. Garii immoo aangoodhaan bitaa jira. Garii gandummaan bitaa jira. Garii numaatu amantii teessaniin ol isinii qabe jee gartee yoo inni Itoophiyaa tanarraa aangoo irraa bu'e amantiin teenya guyyas dhabamti warra juufaa jira jechuudha. Nama hunda faayidaan biteeti Oromoo jaaruun gana dhageeffadha hayyoonni keenya. Yooniif waan kanarraa saba kana baraaruu baanne. Oromoo jaaruu deebisanii tokkummaa sabni keenya gadhaabisan deebisanii akka duritti yoo Wallaggaa du'e Wallo iyyuu yoo Walloo du'e gartee Cinaasan iyyuu yoo Cinaasanii du'e Baalee iyyuu yoo Baalee du'e gartee Muyyaaleen iyyuun sun ulfaachuuf teessi namichi gartee aangoo isaatiif jecha tokkummaa teenya san irra deemaa jira. Tana dhaamsaan hayyoota dhaamu keessattiin itti dhufa tokkummaan tun gartee dhiigaan dhufte tokkummaa safaataan dhufte miti tokkummaa maallaqaan dhufte miti tokkummaa gandummaan dhufte miti tokkummaa amantiin dhufte miti sigale tokkummaa gartee dhugaasan gartee sani tokkummaa shinnigatti gartee amantiin addan baanu jedhanii hayyoonni keenya gartee bakka takka dhuman san anaa fi atilleen mirkaneessuun dirqamaa jechuu sigale. Dirqamaa jechuudha. Wanniin amma wanniin gara sagantaan dhufeefitti hin dabraa jechuudha. Egaa nan gana isiniin jedhu. Arra akkuma beekamu dursa qabsoon Oromoo eessarraa kaatee eessa geesse? Eessarraa kaanee eessa jirra? Eessa deemu jirra? Oromoo wanniin dogoggorre qabsoon Oromoo bakka lama galtee jirti. Jaalannee jibbinee qabsoon Oromoo bakka lama deebitee jirti. Tana naamani fudhadhu waan isheen isiin jiru itti dhufuu teessa. Qabsoon Oromoo bakka lameen tamii garee lama jiramma gareen takka garee gartee fannoon hidhattee nu gaddeemu jirti. Fannoon gartee jaaramtee sirna dursan nu deebisuuf qophooyte gaddeemu jirti namicha aangorra jiru kana jala jaaramnee ciniinnanne inni nu haa fixu innummaan nu haa buqqisu innummaan akka fedhe nu haa godhu sigale innummaan gartee waan fedhe nurratti haa dalaguu isaa wajji fannoo tana firraa cabsuu qabna garee jettu takkaa qabadhu. Garee immoo lakkii iftahuu dandeenya. Hayyu qabna, beeka qabna, waraana qabna, hidhanno qabna, sigale. Roadmap qabna. Jettu garee waraana bilisummaa Oromootiin utubamtee deemu jirtu garee hayyoota tanaa jechuudha. Amma walaa Daawit Ibsaatii, walaa Kaafaa, walaa maaliin hayyoota tana jala seenti jechuudha. Hundisii. Garee mooraa lamaan kana deebitee jirti. Oromoon mooraa lamaan kanarraa tan filachuu qaba. Hayyoonni hoo maal dalaguu qabanii? Dhuguma gartee fannoon gaddeemu jirtu sun fannuma gaddeemu jirtu moo tanuma sheeyxaantichi kunichitti gartee ifiifuu isuma tanaa'u nyaachisee namaan fixu jiru. Waan juu keessa gabbuunee laaluun dirqamaa jechuudha. Yaa lammiitoo yaa sabaqoo dhageeffadhu googrii gurraa fudhadhu. Wanni Oromoon amma keessa jirtu gartee burjaajii badaa keessa jirti. Burjaajii badaa keessa jirti.
burjaajii badaa keessa jirti. Ati wanni beekuu qabdu, wanni ifi eeguu qabdu. Sigale maaliin godhe ka dhufu jiru kaniin sodaachuu jiru sun maal na godhuu deema, kaan gorra jiru kaniin isaa wajji ta'eetiin dura dhaabbachuu kun maal naa godha jettee if laaluu qabda. Mililik ati jettu kun takka abbaa gadaa rashan, takka haadha duratti ilmaan hin gudeechifne, takka harrerra reefa fe'ee gartee dhooyisaa rashana malee ummata lafarra oofeen beekuu jechuudha. Sirni kun gartee sirna dantaa ifiitiif malee namaaf keessattuu ati ilma Oromoo jettaa Oromummaa tanaaf dantaa hin qabne kabajaa hin qabne. Ragaan kun reefa dheengadda awwaala dhoorke. Reefi addunyaa tanarra kabaja qabaa beeka. Reefi abbaa fedhe. Reefaan dhaabbatu. Reefa harrerra fe'ee dhaabbatu. Mee deeggartoonni isaanii waan janda qalaala. Maa rediidoo farratti hin fe'in marrimaan isaanii haa cicciramanii keessaa yaa'anii haa rediidoon muka keessaan fiidu faa jedhan. Sigale. Mootummaa si duratti gartee reefa kee kabajaa dhoorkatte. Takkaa naannoo Amaaratti hin taane wanni kun. Takkaa naannoo Tigraayitti hin taane. Naannoo Affaaritti hin taane. Naannoo Oromiyaa qofatte jechuun naannolee Itoophiyaan qabdu keessatti hin taane jechuun. Qabsoo takka wanni qabsooytuuf maali? Ittiin jannata galuufi? Lakkii. Jannata kasi galchu ibaadaa bar. Salaataa fi soobana keetii. Waan ati waaqaa goote jannata si galcha malee wanni ati abiyyii goote takka ta jannata si galchitu hin jirtu. Wanni ati qabsoo goote takka ta jannata si galchitu hin jirtu. Namni sanirraa si gaafatu hin jiru. Qabsoo wanni qabsooytuuf kabajaa ittiin argachuuf. Waan dhabde ittiin argachuuf. Tan harkaa qabdu ittiin dhabuu osoo hin taane tan dhabde ittiin argachuuf qabsooytaa jechuudha. Sigale qabsooytaa jechuudha. Yoo aadaan tee qaqqabamte, yoo moraaliin tee cabte, yoo eenyummaan tee gartee ta dur caalaa dhabamaa deemte, yoo qaala'insi jireenyaa ka dur caalaa si maraachaa deeme, yoo jireenyi dur caalaa si bushaawe, mee wannummaan ati kanumaan nu fixa jettee kana jala teessuuf maali? Naayime. Hin jirtu jechuudha. Mooraa tokkoffarraa hin haasa'u jira beek. Mooraan ma Oromoon bakka hunnu dhufu jira, maarreen nu dhufu jira, miitirkishoon nu dhufu jira, kanaa wajji taanee wayifirraa eeguu qabna, maarree sirna dur nu deebisuu deema. Sirni dur maal si godhe, sirni kun maal si godhu jira wal madaalchisuu sirri jira jechuudha. Adiin dhufee bariyoonii fi gartee aadaa tee si kabajee afaan federaalaa si godhee si galee sirna barnootaa si diriirsee. Sigale sirna diinagdee si diriirsee. Sirna gartee walqixxummaa yoo diriirse gartee ati kan siyaasarraa barbaaddu sani malee Oromoon dirqamachi dhaqeedhaa miti sigale. Oromoon kan hanga amma duraa arrarraa qabee hanga fuula duratti illee loluuf taa'uuf kaleessaas arraas boruus kan Oromoon loluuf taa'uuf mirga walqixxummaa, mirga eenyummaa sigale. Mirga afaan ifiitiin dubbachuu, mirga gartee amantii fedhan itti amanuu takkaa yoo barbaadan dhiisuu, mirga walqixxummaa kanaaf gartee qabsaawaa jira malee abaluu achinaa dhaquufi miti sigale. Abaluu 4 kiiloo geessuufi miti. Abaluu 4 kiiloo keessaa baasuufi miti jechuudha. Sigale. Balaa isa jirtu, rakkoo isa jirtu, cinqii isa keessa jirtu firraa baasuufi malee dhumaatii isa jirtu. Buqqaatii isa jirtu, saamaminsa isa jiru, gaangistara gartee isarra jaaratanii gartee sheeyxaantichi kun saamsisaa jiru, sirni isa duralleen saamsisaa ture, san jibbaniiti gartee firraa baasuuf qabsaawan malee nama gartee lammii birooti janii 4 kiiloo keessaa baasuuf Oromoon qabsooyte hin jirtu jechuudha. Soo sirna kana keessa maal argatte? Mee maal argatte? Gaafii Oromoo keessaa takka ta deebitee hoggee ati siimee finfinnee faa qulqulleessee miti isiin jaan ante
maaluma rabbi nu godhe hey magaalaa yoo haxoo itabbar anuunu mana ta'a magaalaa sila baay'atan abaaftani muummichi ministeera na godhuun isin hin barbaachisu bar magaalaa anuuni na ta'a bar sigale magaalaa anuunu mana ta'a bar sigale magaalaa anuunu mana ta'a rakkoo magaalaa haxaa'uutii miti gaafiin oromoo gaafii gartee fooqii jaaruuti miti sirna jaaruuti sigale sirna jaaruuti bal gaafiin oromoo gaafii gartee biliciitii miti gaafii alaabaa gaafii afaanii gaafii lafaa fi lafee sigale hay boodaangaan oromiyaa yoom sarbame takkaaka irratti arra wallaggi nu harka jirti tulluun guuleen nu harka jirti muyyaaleen nu harka jirti asiin karrayyuun tun guutuun nu harka jirti wallo dhiisiyuu numaatu hisaabbachuu dhiifne wada wallo gaafa wayyaanee faas amma bar seenaa utaate bar wallo gaafa turu kamiseen sun faan teenya jechuu eegalle bar amma numaatu wallo hisaabbachuu dhiif bar gaafa wayyaanee sama obboleeysoo wallo bira hunneeti matakkalii fi raayitu majennee raayyaa boo'u turre bar amma bar wallaggaa ollaa teenyaatii fi darraan shawaan tun barro takka nu harka jirti mee wanni fannoo yoo dhufte fakkeenyaafis siin jechuu jira fannoon gartee dhufulleen dandeessu kanaa booda ummanni oromoo wanni fitti himuu qabu kana nama oromoo fayyamtee fiin ala namni biyya san bulchuu danda'u jiru fannoon gartee ajandaan isii fiduu jiru ifiifuu waliin galle heeysoon isiitu caccabtu ifiifuu wal fixaa jirti si galle shiftaa ifiifuu wal fixaa jiru gartee waa takka oggii wal harka ifiifuu wal gatu kana 4 kiiloo dhufa jeessi kijibu jira maaliif gaangistara fi walirra jaare akkan dhufne waan beekuuf hunoo si dhufe jee TV ngarsiisa faarsee bulaa kana gartee farshoo quuseeti miidiyaa irra gadhiisa hunguyyaa dheeraa kijiba ummata iddu gadhiisa olaa jechuudha fannoon osoo khadhatanii fannoo dhiisi wayyaanee nu 4 kiiloo dhufuu hin dandeessu hayyama oromootiin ala kanaa booda nama oromoon hayyamtee fiin ala nam tokko 4 kiiloo dhufuu hin danda'u tana gurra keessa calaw fannoon dhuftuni hin jirtu si gale afaaniin gartee taqni jaani maalli jaani gartee fedhii hawwuu danda'an garuu hawwii san hujii jijjiiruun baay'ee ulfaataa jechuudha hawwii san hujii jijjiiruun baay'ee ulfaataa maaliif siyaasaa feesisaa sagantaa siyaasaa feesisaa fudhatama gartee uummatarra dhufan kanarra biraa feesisaa waa hedduu feesisaa jechuudha fannoon gartee walidduutu fudhataman qabdu asii galee oromiyaa dhuftee gabrooffachuu dhiise tun gartee siistama namichi kun ittiin gartee urmii dheerifachuuf kunoo isin dhufu jiran kunoo maarreen isin dhufu jirti kunoo miitirkishoon isin dhufu jirti waan inni jee gartee isin shawwadu jiru tana gubii gati fannoon dhuftu jirtu asii galee so ummanni keenya fakkeenyaa mee fannummaan sun yoo dhufte fakkeenyaafin siin jechuu jira yoo dhufte mee waan amma sirni kun sin godhin caalaa waan isin si gootu naayim mee naayim eenyuutu namni afaan oromoo dubbatu haana buqqisu haana gudeedu haana saamu haana hatu haana xiqqeessu abbaa gadaa fuula kiyya duratti haarashanu sigale eenyu hayyama kenneef meenaayim eenyu hayyama kenneef reefu maal jenne qabsoo wanni qabsooytuuf maal tan dhabdettiin harkachuu malee tan qabduttiin dhabuu miti jenne oromoon bar sirna waggaa 7 kana qaalicha biyya bulchuu jiru kana waan qabuttiin dhabe malee mee wanni oromoon ittiin harkate kabajaa dur qabu abbaa gadaa ka ulfina qabu sigale daangaa oromiyaa خبج دربر سوماليت دخساني أول بالغوما وأول دوا ماله تكا ولا جابوكات تكا غرتي ماري بوكاتي تنا ربي نودا جيزين بيكون تكا أنا ما هرر في أني وفنينجر سجل سنيفو وني أتيموتو ما أركتشون سيبر باجسوف خبجا أركتشوف يا أخي إيه خبجان كبان
eega gaafiin kee deebi'aan jiran eega bobbaatee galuunuu sitti ulfaate qotattee nyaachuu dhiisi mee sirni ati gartee kana caala sirni biroona dhufa jettee sodaattu kami naayi kami ana ajaa'iba natti ta'u jira sirni ati kana caala gartee yoo dhufe kana caala namiidhaa jettee ati sodaattu sigale mee kami ani gartee naagalaan jiru jechu ani naagalaan jiru dhugumaan isinitti hima sirni ati kana caalaa gartee namiidha jettee yaaddu kana ol ni jira natti fakkaatu sirna hayyoota kee guutuu arihee warra ati dheengadda qabsoon firraa kaafte wayyaanee ati Geetaachoo Raddaa barkaarra inni aangoo kennee fi golfii taphachuu jiru kun deemee hurkaa Oromootiin golfii taphatu kun sigale nama dheengadda barqeeroo Oromoota gartee aangootti isaan fidde tana sheyxaanota jeeni yaamuu ture beeyta akkasi warra kanaatu aangoo deebu jira arra ilma maatii Lammaa Magarsaa poostii isinii goone break news maatii Lammaa Magarsaa ta namicha kana Lammaa caalaa namni itti lafe ni jira yoo jette gaati maraata obboleessa kiyya anaatu amananaa dhiisaa jee nama hundarraa dhorke warra alaarratti ololuu fi keessaarratti oofunda obboleessa kiyya nama jeeni anaa fi isa qabdi qofa adda baase isa dhabnaan rooma keessa isa barbaadee dhabnaan maatii isa dabre jechuudha maatii isaa bukkee guutuu hidha guuru jiran kunuun sirna kanatti Oromoon biraa kabajaa qabdi sirna Jaawar Maammakka dheengadda sigale addunyaa tana guutuu sochoosee qabsoo bakkatti kuftee kaasee wayyaanee jalaa isaan bilisoomsee sigale amma nu hoogganaa nu ceesisaa jee itti kenne kitaaba tokko eebbifachuu keessa dadhabe sigale mee sirna kanaatu irrasi waan naggaddeema jettee gartee ifik jibdu tana garee ifik jibdu saniif ni mujjira beek garee taanii sittiin dhufu jira garee ifik jibdu saniif itti dhufu ni mujjira mee kanaatu wanta si godha memma piippu matana abbaa feete nama namicha kana faarsu mee maal godhe jii gaafadhu gaafii takkan qabu Finfinnee ataa'ee bilijina tolcheesiinja hay Finfinnee wayyaaneen numaana toyto zo Finfinnee nu ataa isin gabbarraa jenneen Finfinnee wayyaaneen numaa toyti bar Suudaanuu dhuftee numaa toyti bar waan guddaa miti sigale biyya gurguree fite sigale biyya barganaa irtaa isin firraa baasuu dandeenye keessa ugalchi gana abbaan fedhe yoo dhufellee Arab Emirate harkaa ba'u baay'ee ulfaachuu ta'e sigale soo kanaatu mee irra sii jiraahi waanjuu gartee warri gareen tun if gaafadha garee lammaffaati warra gartee lakkii sirni kanarra badaan jiru namichi kanarra badaan jiru gartee jee qabsaa'u jiru jira garuu hayyoota keenyaan raayin kumii qaban dhugumaan si warrachitti hafe kana warrachi jala jiru kana abdiitti horuu qabda maaliin mooraa Oromoo gabbisuudhaan hayyoonni keenya Jaawar Maammed irraa eegal guutuun hayyoota keenya walaa Sheekka Abbutaati walaa Taayyee Dandaati walaa Lammaa Magarsaa walaa Milkeessaa Miidhagaati walaa Profeesar Hizqeel Gabbee lakkaa eegaanarra hayyoonni keenya jookii dhaabaama sigale qalbii hiruu dhaaba wanni kun diina eega je'ame mooraa Oromoo gabbisuudhaan warra lakkii Oromoon facaatee waluu dhagaan jirtu kaafaa'oonu bakka meeqa jirti abaa'uun bakka meeqa jirti maarreen bakka meeqa jirti jettee bilziqinnaan polotikaan burjaajeessite kana abdiitti horuu qabdaa lakkiin jirra hayyoonni Oromoo ni jira wabo wajji jirra sigale wabo waraana keenya jettee bakka isiirraa irratti
isin